Gaaffii hulaa galaanaa Itoophiyaan qabdu tumsa naannawichaa fi walitti hidhamiinsa diinagdee biyyoota ollaan deebi'an jedhan hayyuuleen biyyoota adda addaa Amiikoon haasofsiisee gabaasaa Andu'aalem Mannaniif kumee balaayi. Gaaffiin barbaachisummaa hulaa galaanaa Itoophiyaan kaasaa jirtu sadarkaa mormii bira darbeera. Amma dhimmichi akkamitti haa deebi'u kan jedhu irra ga'eera. Lammiileen biyya alaa Amiikoon haasofsiisee barbaachisummaa gaafichaa irratti amantaa guutuu qabu. Yaada furmaatas kennaniiru. Dr. John Stone Chikwandaan biyya Zaambiyaatti gorsaa gameessa annisaa fi injiinara yommuu ta'an Itoophiyaan ollootaa fi biyyoota naannawaa ishee wajjin tumsaan hojjannaan biyya humna guddaa qabdudha jedhaniiru. I come from Zambia. Zambia is completely land. Ni beektaa ani biyya Zaambiyaa irraan dhufe. Biyyi koo Zaambiyaan gutumaan gutuutti biyya ulaa galaanaa hin qabneedha. Dhibbaa ulaa galaanaa dhabuu nan hubadha. Itoophiyaan carraa ulaa galaanaa argachuu qabdi. Olloota ishee fi biyyoota naannawaa wajjin tumsaan yoo hojjette humna guddaa qabdi. Kun gama dinagdeen. Ulaa galaanaa karaa daddarbii daldala qofaa miti. Nageenyaaf faayidaa qaba. Dhiyeessii humnaafis murteessaadha. It's not just a resource. Yuunivarsiitii Ameerikaa ogeessa dinagdee siyaasaa fi nageenya idil addunyaa kan ta'an Profeesar Paankwasee Hittoo Baasookaan gama isaaniitiin ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed gaaffii kana kaasuun isaanii sirriidha jedhaniiru. I think Prime Minister Abiy is actually correct in saying that Ethiopia needs access to this. Gaaffiin Itoophiyaan gama ministeera muummee Abiy Ahmediin kaaftee gaaffii sirriidha. Itoophiyaaf ulaan galaanaa ni barbaachisa. Adeemsi isaa garuu sirriitti ilaalamuu qaba jedheen amana. Itoophiyaan akka nageenyi ishee eegamaa ta'e yaaduu qabdi. Gaaffii ishee kan immoo Jibuutii yookiin Keeniyaa qofa irratti kan xiyyeeffate qofa ta'uu hin qabu. Biyyoota ollaa hunda dhimma ilaallatudha. Ammas Somaalee fi Somaaliilaand wajjin hojjechuun olaantummaa fudhachuun barbaachisaadha. Mari'achuu fi haala hiikaa kennuu danda'uun socho'uun barbaachisa. Karaa kanaan deemuun barbaachisaadha. Mootummaan kun namoota ciccimoo qaba. Isaan fayyadamuun haala Afrikaa fayyaduu danda'uun gaaffichi deebii akka argatuuf hojjechuu qaba. To do it, right? But the current posturing may not be helpful. There is a need to rethink the strategy. Akka yaada ogeeyyii kanaatti nageenyi Itoophiyaan qabdu biyyoota ollaaf baay'ee murteessaa ta'uu himanii gaaffiin Itoophiyaa deebii kan argatu tumsa naannawichaan ta'uu qabas jedhaniiru. It could be that. Itoophiyaan carraa hojii uumuuf damee hedduun misooma guddisaa jirti. Dameewwan indaastirii hedduu irratti hojjechaas jirti. Teknooloojii namtolchee irratti xiyyeeffatteetti. Oomisha xaa'oo irrattis hojjechaa jirti. Yeroo dhiyoon booda biyya guddoo xaa'oo ergitu ta'uu dandeessi. Sun immoo biyyoota ollaaf akka barbaachisu hubachiisuutu irraa eegama. Itoophiyaan gaaffii ishee bal'inaan itti deemuutu irraa eegama. Kun yommuu ta'u gaaffii diinagdee Itoophiyaa gama biyyoota biroo fayyaduun agarsiisuutu barbaachisa. Kun immoo maaliif fayyada sitti fakkaata? Biyyoonni ollaa Itoophiyaa diinagdeef morkattoota qofa osoo hin taane deeggartoota akka ta'an isaan taasisa. Kanaaf gaaffii ulaa galaanaan wal mormuurra gara wal deeggaruutti fiduuf tumsi ni barbaachisa. It becomes a complementary question rather than competition. Issue of Dhimmi ulaa galaanaa dhimma nageenya qofa osoo hin taane dhimma nageenyaaf tasgabbii naannawichaati. Gaaffiin Itoophiyaa immoo tooftaa fi carraa milkaa'uu qaba. Itoophiyaan ulaa galaanaaf baay'ee dhiyoo irratti argamti. Sun immoo carricha irra caalatti ni dabala. Furmaata dhufuun immoo walitti hidhamiinsa naannawaa ilaaluun ni barbaachisa. Dhiyeessii humnaan walitti dhufeenya uumuun daandii fi bu'uuraalee misoomaa biroo walitti hidhamiinsa uumuun carraa ulaa galaanaa argachuu babal'isuun ni danda'ama. Kanaaf immoo Itoophiyaan humna qabdi. It will bring efficiencies for the country of Ethiopia. Afrikaanonni rakkoon irra jiru hiikuuf gaaffilee murteessoo dargaggootaa deebisuu fi guddina itti fufiinsa qabu mirkaneessuuf tumsaan hojjechuu qabnas jedhaniiru.